Walaloo afuuraa mata dureen walaloo koo bayi cubbuu keessaa jedha. Bayi cubbuu keessaa uumaa kee yaadadhu dubbii sagaleesaa isanni si waame dachee fagoo keessaa. Bayi cubbuu keessaa uumaa kee yaadadhu dubbii sagaleesaa isanni si uume dachee fagoo keessaa. Isanni si waame dachee fagoo keessaa. Kottaa haa kaanuu wangeela dubbisuu karicha jireenyaatti isa kan nu guddisu hojii dukkanichaa ifatti mul'isu. Kottaa haa kaanuu wangeela dubbisuu karicha jireenyaatti isa kan nu guddisu hojii dukkanichaa ifatti mul'isu. Hojii dukkanichaa ifatti mul'isu. Sagaleen Waaqayyoo addunyaa uffisee samiif dachee irraa aloota dubbisee warra cubbamootaa ifatti mul'ise. Sagaleen Waaqayyoo addunyaa uffisee samiif dachee irraa dhaloota dubbisee warra cubbamootaa ifatti mul'ise. Warra cubbamootaa ifatti mul'ise. Mee haa hubannu dhugaas haa dubbannu wangeela jireenyaa sammuutti haa fudhannu. Barri wal fakkaataa waan baay'ee dubbata dubbii wangeelichaa meeqatu hubata. Mee haa hubannu dhugaa haa dubbannu wangeela jireenyaa sammuutti haa fudhannu. Barri wal fakkaatee waa baay'ee dubbata dubbii wangeelichaa meeqatu hubata. Dubbii wangeelichaa meeqatu hubata. Jireenyi biyya lafaa lafee namaa cabsa. Takka booni jedha amalli isaa lama. Maaluma mallisaa namni Yesuus qabu nagaadha mannisaa. Namni Yesuus qabu nagaadha mannisaa. Laphee kee qulleessi deemsa kee bareechi. Ogummaa qabaadhu akka Salamoonii. Irraa dagadhu yaada fedha foonii. Amantii qabaadhu fannoo gooftaa baadhu. Jireenya bara baraa isa harkaa fudhu. Jireenya bara baraa isa harkaa fudhu. Hojiin biyya lafaa wanti aduu jalaa nu keessaa fudhatee jireenya jaalalaa. Isa darbu dhiisaa gara gooftaa laala. Hojiin biyya lafaa wanti aduu jalaa nu keessaa fudhatee jireenya jaalalaa. Isa darbu dhiisaa gara gooftaa laala. Isa darbu dhiisaa gara gooftaa laala. Abdiin hin darbine sagalee Waaqayyooti. Mul'atee kan dhokatu hojii warra jallooti. Dhagahi yaa namaa hundinuu hin darbaa sooromni lafarraa. Uumaa kee yaadadhu isicha waaqarraa. Abdiin hin darbine sagalee Waaqayyooti. Mul'atee kan dhokatu hojii warra jallooti. Dhagahi yaa namaa hundinuu hin darbaa sooromni lafarraa. Uumaa kee yaadadhu isicha waaqarraa. Uumaa kee yaadadhu isicha waaqarraa. Safuu dinqisiisaa jireenyi biyya lafaa baay'ee jibbisiisaa. Sagaleen Waaqayyoo abdii amansiisaa. Yoo isa dhageesse garaatu si ciisa. Safuu faayidaa biyya lafaa baay'ee jibbisiisaa. Sagaleen Waaqayyoo abdii amansiisaa. Yoo isa dhageesse garaa keessi ciisa. Yoo isa dhageesse garaa keessi ciisa. Faayidaa hin qabu miidhaginni lafaa. Soba dhugaa fakkeessa. Bifa kees addeessa. Waan gaarii fakkeessa. Keessisaa dukkanaa dhuma kee balleessa. Faayidaa hin qabu miidhaginni lafaa. Soba dhugaa fakkeessa. Bifa kee addeessa. Waan gaarii fakkeessa. Keessisaa dukkanaa dhuma kee balleessa. Keessisaa dukkanaa dhuma kee balleessa. Yesuus ifa keenyaa karicha jireenyaa. Ija kee banadhu dhiifama gaafadhu. Ija kee banadhu dhiifama gaafadhu.
Safuu bara keenyaa kumaatama jira yaadaan kan of hiru otoo dhugaan jiruu sobaaf iddoo filu koottaa itti dhiisnaa wanta aduu jalaa nu keessaa fudhatee jireenya jaalala. Safuu bara keenyaa kumaatama jira yaadaan kan of hiru otoo dhugaan jiruu sobaaf iddoo filu koottaa itti dhiisnaa wanta aduu jalaa nu keessaa fudhatee jireenya jaalala. Nu keessaa fudhatee jireenya jaalala. Barri wal fakkaataa waa baay'ee dubbata dubbii wangeelichaa meeqatu hubata. Ijaan ilaalanii gurraan dhangalaasu hubannaa akkasii gooftaan nu haa baasu. Barri wal fakkaatee waa baay'ee dubbata dubbii wangeelichaa meeqata. Ijaan ilaalanii gurraan dhangalaasu hubannaa akkasii gooftaan nu haa baasu. Hubannaa akkasii gooftaan nu haa baasu. Warri yaada foonii kanuma fooniiti, warri yaada fuuraa kanuma fuuraati jedhee nutti hima dubbiin sagalicha baay'ee ni hubatu fayyuma didicha. Warri yaada foonii kanuma fooniiti, warri yaada fuuraa kanuma fuuraati jedhee nutti hima dubbiin sagalicha baay'ee ni hubatu fayyuma didicha. Baay'ee ni hubatu fayyuma didicha. Koottaa deddeebina yaada gaarummaatti akka hin dhiphanne jecha dhumaatti. Gabbisa fuura kee mana qulqullummaa jabeessi yaada kee yaada ijoollummaa Yesuus abbaa keeti hin ta'in akka ormaa. Koottaa deddeebina yaada gaarummaatti akka hin dhiphanneef guyyicha dhumaatti. Gabbisa fuura kee mana qulqullummaa jabeessi yaada kee yaada ijoollummaa Yesuus abbaa keeti hin ta'in akka ormaa. Yesuus abbaa keeti hin ta'in akka ormaa. Yaadaaf walaloo koo asumaan xumura ayyaana Waaqayyoo keessa anaaf tura. Kana qopheessee ana gizuu biraa yaada qabdan komentii naa hira. Yaadaaf walaloon asumaan xumura ayyaana Waaqayyoo keessa anaaf tura. Kan kana qopheessee ana gizuu biraa yaada yoo qabaattan komentii naa hira. Yaada yoo qabaattan komentii naa hira. Galannii fi ulfinni Waaqayyoof haa ta'u. Nagaa Waaqayyoo dachaa dirribiin hunda keessaniif haa ta'u. Egaa walaloo kanatti akka guddaa eebbifamtan abdiin qaba. Galanni ulfinni Waaqayyo isa carraa kana nuu laateef haa ta'u. Akkasuma hordoftoonni waldaa eegumsaa karaa waldaanis ta'u karaa chaanaaliitiinis dhaloonni isin bira ga'u sheer laayik gochuudhaan akkuma keessan dhaloota waldaa biraanis akkasuma karaa miidiyaa biraatiinis ga'uudhaan akka eebbifamtan abdii qabna. Waaqayyo galata guddaa argatu. Gatii keessan hundaaf gooftaan isin haa kaffalu. Eebbifamaa jechuun jaalladha. Lafuma jirtanitti ayyaanni isaa isiniif haa baay'atu. Shaaloom.